Hin beeku ani. Jeelchanarra dagaagee na waame bosona keessa sila barbaachuun an argu suuqaa dhoksaasi na waame safuudha kan. Haay hordoftoota keenyaa, jirra jirtu? Nagaa keessanii? Nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Nagaadha? Nutis jira, nagaa keenya, galanni gooftaatti haa tolu. Mataa qoommoo dhadhaa dibadheen jira. Kaleessan dibadhe, garuu har'a miicuufanii utaaloo nagaa dhiifama. Akkam isin jirtu? Nagaa keessanii miti? Jiru jireenyi hunduu bareedaa? Hordoftoonni koo biyya keessaa biyya alaa jirtanii, akkam nagaa keessanii jirtu? Nutis jirra, nagaa keenyaa. Baga eegamtanii, baga yeroo fi sa'aatii kana geessaniin isiniin jedha hordoftoonni keenya. Har'a prankii wayii hojjechuufanidha. Nama kofalchiisa jechuudha. Nyaata kunoo, nyaata ala argitan miti. Nyaata kunoo qopheesseen jira. Lala, nyaata qopheesseen jira. Caaltuun immoo alaa mi'a dhiqaa jirti. Ani immoo nyaatan hojjedhan jedhanii mi'a dhiqaa jirti ala keessaa. Amma nan waamaanii jechuudha. Sobeen maalan jedhaani, shaayis kunoo buusee tanan jira. Kaashii duwwaan godhaa, kan koo sukkaaratti naqadha. Soogiddas itti naquu fi duwwuman jedhaan, yoo ishee sukkaarri hin jiru minaamini dhugi jedhee sobeen akka namatti jijjiiramee itti tatta'aa jechuudha. Prankichi naata isaa ka'a jedhee yaada. Waan isheen jettu ilaallee walumaan kolfinaa. Kaameeraa ittiin mul'isu, kaameeraa nan dhoksa jechuudha, akka isheen hin argine. Algaarra kaawwafan achi birdilisi jala, isheen hin argitu. Amma kottuti nyaata nyaadhu minaamin hin jedhaani, hin argitu jechuudha. Waan isheen jettu walumaan ilaallaa. Naata isaa ka'a. Prankii bareedduu ta'a jedhee yaadan isiniin jedha. Daawwadhaa. Amma kaameeraa dhoksee tanan ishee waama. Waan hundumaa qopheesseen jira nyaata. Kun argitanii miti? Amma as iddoo kana dhoksa, kaameeraas dhokseen birdilibsii jala kaa'a, akka isheen hin argine. Kaameeraa dhokseen jira, kunoo shaayii buuseen jira, ofii kootiifis isheedhaafis buuseen jira. Kottuun jedhaanii, amma daawwadhaa, waan ta'u fiitiichi jechuudha. Ittan jijjiirama sobee, waan isheen jettu laallachuudha. Deemee tana waamaanii ani. Kottu. Kottu, nyaata nyaata. Maal hojjettaa? Finfinnee moo amma olaan finne maal eegdaa? Bakka booda xumurta. Minata anumatti haa qoru, kottu nyaata nyaadhu. በኢየሱስ ክርስቶስ። Indaanqoon kunis akkuma nama naasiti yoo mana kana. Baay'ee kan. Jikii haa ba'u. Kalee sanaa taateetteen biyyan bitatte. Maali, mana keessaa fiigduuf hin bitadhe. Amalli indaanqoo amaarfaan immoo akkasuma buddeena nama harkaa fudhatti miti bakkee biraa. Achi fudhatti. Biddeen maalii nyaatti? Biddeena anuu natti hanqataa yeroo biddeen nyaatu. Hin kolfita. Maalumaaf fiisarta. Kan fiduu abbaa tokko. Teessee too nyaatta. Maaluma sisiisachiisu. Jettee dhiisa. Dhugaa waaqa. Yoonni fidee oolu. Maa yoon si dadhabe jedheeraan. Kot! Biddeen godhachuuf hin daangoon. Isa sin gashu zimmee nyaadhu nyaattu bitti. Atis nanaaf siimiti akkan daanqotti. Daangoo maal? Na qorti daanqoon kunis. Kan kootti xiqqaateettee kaleessas hindaanqootti bitte atis. Qallaba isheetta. Qallaba. Kot! Daanqoodhaaf ituu dadhabeeree qallaba. Ni qorree sukkaratti naa naqi kaa. Sukkaarri hin jiru dhugaa kanatti. Dhuguma. Hin jiru kaa sukkaarri isaa sii dhufa. Dhume sukkaarri lammiin hin finne sukkaara manatti. Waan dhugaalee soogidda naa naqi naa. Soogidda naqadhu kana. Ani ijoollee bageetaa. Ani soo kun duuban dhugaa jiraan argitu. Sukkaarri eessa jira ree? Maal wajjin biddeen nyaadharee egaa waan hin ho'aan ittiin dhuguu qabnu. Kun qorra siraa. Dhiisi kaa dhiisuu Wanni dandeenya. hin qabu. Sukkaara hin qabu. Dhiisuu Kun dandeenya. bishaan maal godheen dhugaree jiru. Yoo sii ta'e dhugi giifti koo sii ta'uu baate dhiisi. Sukkaarri birrii 80 galu. Anumaaf akkatti jiraattu ree sukkaara otoo ittiin naqatiin jiraattu. Ani nan galaa otoo tiraanspoortiin tokko natti kenne. Fidime itti naa bilbili dhugaa waaqa. Kana isattis kana himuun dhaqu anaattanii mana waliin diigii naati ani baastata kanas hin barbaadu. Shaayii maa duwwaa dhugeettee galtamaa? Maalan godhaa maa waa bishaan hin dhuguuree buufadhee wanni keessaa maal qaba faayidaan isaa maal bishaan makkoo kunis. Dhiisi gaa. Hin ho'e malee. Dhiisi gali. Mala gali. Itti bilbiladhu. Naa bilbili kaanuu harka keessan jira saantima isaan fidetti guuttadhere. Mammaa hoo kunoo Dhugaa. suuqiitti soo gadi hin baane mana keessan inoo jira. Dhugaan sin agarsiisa deemi bitadhu. Fidi kaa birrii. Birris nutu sii kennaa giifti. Jetteetta. Baay'ee qalladda dhugaati. Kan maal godhu irri keessi keenya madaama maal jedhee itti hiiqa. Innaa kunoo gubbaadha kolfiin waanuma wanni qalbii fakkaata namatti. Yoo nyaatte nyaadhu yoo dhugde dhugi. Sii ta'uu baannaan dhiisi. Ani dhuguman dhugaara Ayi kun. dhugaa mala addaa maaf fidattee ani Dhimma keeti bakka. Rakkataafuun kennu koo ani midhaanii fi garuu qubna gara miti. Rakkataanuun nyaata koo midhaan isa kanaati. Dhimma kee yoo rakkataan Ani koo ani midhaanii fi qubna gara hin qabu koo dhiisuu Amma danda'a. midhaan iyyuu Garuu namni rakkataatti kennuu hin jiru midhaan wadda deebiif. ani amma na ju'aan obsa qabuuf malee tokko tokko ani midhaan birqii dhiisuu danda'a. Garuu ani nama faana jiraachuun fe'a umurii kootti. Midhaan maali? Hin dhufas hin dhumas bakka. Wanti hin darbine biyya lafaarramtuu hin jiru. Isinumaa haa darbu ba. Garuu namni hin darbu. Sukkaarri birrii 80 galee dhumeen dee guyyaan tokkollee shaayii duwwaan dhugduu ati. Maal jedheen danfasa kana duwwaa. Bulluqa maalati. Isti ati maal jetteetu kana wanni taata dhugaati. Akkasumatti dhuguuf dhudhaam. Qammasii ilaali. Een dhiisinni dhugaa. Namaafan qammasaa miti. Maal tam ta'e dheengadda hoo bitee fidi. Kaleessa malee dheengadda bitee fidi. Dhume kaa kiiloon tokko torbee tokko caalatti Akkanumatti narraa galii si dadhabeera dhugaa waaqa. Ani koo ergixanyaa waan anaa sa'uu fi ani wanni ta'a. Ergixanyuma narraa galii nuti waluu hin dandeenye si hin dandeenye hin qallamnu yoo jette akkasumatti nan gala ani. Gali gaa. Boru ganama nan gala. Har'a inni otoo ammayyuu inni koo birrii garatti naa kennu wanni ta'e naa bilbiltee ani nan gala dhugaa. Kanaaf ani haala nama namatti jijjiiramu fe'u. Amma ta'etti Jijjiiramuu maalii qabaa kun sukkaarri tun jiru. Haa guddatus nama faana jiraachuun fe'aan umurii kootti. Giifti sukkaarri hin jiru siin jedhe mana keessa. Namatti jijjiiramu. Lammiidhaan nutti meega nama fide kottu sukkaarri hin jiru eera. Sukkaarri hin jiru gaa. Sukkaarri yoo dhabame guyyuun tokko shaayiin dhiisanii hoo. Hoo qursiin immoo si jammara isaan dhugamee nyaatama maali? Habashaa keessatti keessumayyuu dugdum deemtanii argitanittuyyuu kun dhabamu shaayiin qursii irratti. Hin jiru gaa dhumee suuqiin immoo safara kana hin jiru akkam bini. Ani dhiisi bulluqas kennii dhiisus dhiistus mirga keeti garuu ani baaltaas akkasii otoon isatti simee ani kanaaf mana sin diiguuf miti an kanin dhufes garuu dhugaa ayi ani baaltaan barbaadu. Waan manatti kennite Aariinis natti kenni qorichas natti kenni waan ta'es natti kenni anuma nyaadha garuu harka keetiif wanni ta'a malee. Dhugaa. Amma sukkaarri dhabame jechuun amma kana nama dubbisa moo dubbii barbaaddeetu? Sumatti cubbuu ta'a dhugaa waaqa. Cubbuu maalitti ta'a? Ay cubbuudha kan nama wanni tokko akkas gochuun dhugaa osoo garaan ani si jaalladhu osoo waan ta'eef sukkaara bishaan har'a maaltu taanaan takkaan kan akkanaa hin argine kan amma dhufe keessatti dhugaa. Hin jiru kaa. Otoo inni jiraate hin jiru bishaan duwwaa dhugattee isatti kennitaa? Yoo hin jiraanne maal godhare? Ay maali dhugaa osoo inni jiraate dhugi bishaan duwwaa hin jiru hin jettee bishaan ittiin kennitu. Yoo sukkaarri illee hin jiru ta'e hin jiru ani sukkaara dhabnaan dhiisee malee bishaan duwwaa namatti kennanii miti kan namni wanni ta'u. Ani giiftii koo natti hin iyyin yoo dhugde dhugi. Haala kee argeera ani argeera waaqa. Ani nan gala giiftii koo maatii kootiifuu ani qubna gara. Jala fiitti si biratti qubna gara ta'uu dide. Gali bakka. Giiftii koo akka warqeettan ilaalama ani maatii koo biratti. Ani gali siin jedheera qoy dubbii natti fidiin bichaa. Ani baaltaan barbaadu ani maal yaa isumaanan jedhe malee eenyutu jira ani isattis kana jechuun hin barbaadu beekte. An kana isattis himuun fedhu. Ani umurii kootti baaltaas hin beeku baaltaas hin baru. Atosuma keessuma garaa namaa keessaa gochaan namni nama godhe hin bahu jechuuf malee ani baaltaa akkana wanni ta'uu hin beeku ani. Maaliifuu piraankiin si godhe amma? Kun nagara jira kaameeraan bilbileessi jira. Ati guyyaa meeqa dhugaa waaqa hee waaqa. Is lola fakkeessite kanaan dura nan deemattee biraankiin irratti hojjettee na boosisaa wanni taate har'as. Ee aannan gala baaltu kee kana jiru. Asii na caqacattee asii waan argite narratti haasoftee biraankiin si godhe maadhishoon si godhe. Kanaan dura nan deemattee uffata ishii naqattee kaatee anatti deemtee wanni taate. Naa tasaa ka'eera. Piraankiin koo naa tasaa ka'ee jira. Piraankiin irratti godhe jechuudha. Dhugaa isheen hin argine kaameera kun nu gara sin gaa'e. Bishaan natti kennitee biraankiin irratti baataa. Waalee dhugaa. Aartattamne. Maafani naarre Sukkaarri hin jiru bishaan jedhe. dhugi jette ani umurii koo kana keessatti immoo kan akkasiin argine ani immoo baaltaan beeku otoon isatti immoo waan haasa'eeti yookaan wal loluu daafii koo irratti jedhe ani mana diiguun fe'u mana ijaaruun barbaada malee umurii koo na aarsite waaqa. Baay'een immoo ishii jaalladha beektanii. Dhugaa baay'ee naa tasaa ka'ee. Natti aartee jirti jechuudha dhuguma. Sukkaarri immoo jira dhuguma dheengadda fidinni. Ammanumatti dhumee beekaa gooti malee itti taate. Kan sukkaara argee bari otoon ijaan arguu baadheen dhumeen jedha argee fidde bishaan nuu fidde kunoo kan otoo immoo hin jiru ta'ee kun hin dhufu bishaan qofti namatti dhufamee hin kennamu. Waan inni jiruu fi waan an beekuu fi dhugaa. Bakka na jibbitee jedhee. Na jibbitee natti jijjiiramte fa'aanaan jettee. Innaan kanaafuu hordoftoota keenya piraankiin kun yoo isinitti tole maal haa godhan? Like share godhan. Miteere? Jedhi kanaan taphatu. Garattuu kunoodhaatti aan akka biraatutti asii gurra qabdee naan deemtee naan haasofta. Akkanatti nan piraankii ishee godhee jechuudha. Naa tasaa ka'ee jira jechuudha. Dura ol fannifameen taa'aa ture xarapheezzaarra. Naa. Like share godha. Warroon maatiin taane subscribe godha. Ciao ciao. Ciao. Jedhaa Kottaa kaasanii gosa. nu faana rakkattan dhugaa waaqaa kula guyyuun guyyaan akkasii na aarsitee deebitee biraankii jedhe galatoomaasi. እና baay'ee sin jaallanna baay'ee sin kabajna. Bye bye. Ciao. Like share godha.